Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala YouTube isaa Ibraahim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nageenya koo kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Arraalee viidiyoo barbaachistu isiniif qabadhee dhiyaadhe. Viidiyoo arraan kana keessatti jechuudha. Appilikeeshiniiwwan maallaqaan doolaarii kafartanii Play Store irraa bitattan bilisaan akkamitti akka bitachuu dandeessan isinitti agarsiisa. Namoonni chaanala koo faaraataatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'uun nu jajjabeessaa isiniin jedha. Viidiyoowwan chaanala koo irratti maxxanfame hundas daawwachuudhaan maatii keenya ta'uun nu hordofaa isiniin jedha. Amma daayireektimaa gara barnootaatti isin dabarsa. Hayyee kabajamtootaa fi hordoftoota amma takka takkaan isinitti agarsiisa jechuudha. Appilikeeshiniin har'a isinitti agarsiisu appilikeeshinii bilisaan bitattan jechuudha. Appilikeeshinii intiroo meekar kan jedhamudha. Intiroo meekarii kana mee pilee istoorii irraa buusee isinitti agarsiisa. Eeppiin kun doolaara 27 qarshii Itoophiyaatti gaafa jijjiiramu meeqa akka ta'u walumaan ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf amma mee intiroo meekarii kana namoota 1,100,000 daawunloodii godhe jechuudha. Baay'ee intiroo fi awutiroo akkasuma teempileetiiwwan hedduu kan of keessaa qabudha. Namoonni itti fayyadamu jechuun baay'ee murteessaadha appilikeeshiniin kun intiroon kun jechuudha. Kanaaf isa sana doolaara 27 appilikeeshiniin kun kan bitamu qarshii Itoophiyaatti yeroo deebisnu qarshii guddaa ta'a jechuudha. Kanaaf isa kana bilisan akkamitti akka buufatan isinitti agarsiisa. Kana daawunlood godhee tokko tokko mee isinitti agarsiisa. Amma daawunlood naaf ta'e ooreedii naaf xumuramee jira jechuudha pilee istoorii irraa. Amma pilee istoorii irraa erga naaf xumurame kunoo ni banaa ooppin godhee haabanee waan keessa jiru waan isa keessa jiru mee tokko tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Akkuma argaa jirtan asbiratti waan hedduu asbira arguu jirtan kunoo. Kun hundi isaa teempileetiiwwan jechuudha. Viidiyoowwan intiroo ittiin hojjennu sagaleewwan saawundii ifeektiiwwan adda addaa awutiroo vlogiin jira kan yuutuubii jira kan ispoortii kan waan adda addaa kan geemiidhaa jira jechuudha. Intiroowwan bifa addaatiin hojjetamu kan biizinasii adda addaa jira jechuudha akkuma argaartan kunoo. Kun hundi isaan inni ka jedhu kun hundi maallaqaan bitama firiidhaan kan argattan baay'ee muraasa jechuudha. 3-4 waan hin caalle waan 5 hin caalle kunoo appgeer tu VIP jedha. Kunoo akkuma argaartan asbiratti doolaara 27.8 jedha. Kunoo kun amma teempileetii 1,000 keessaa qaba. Istiikarii 440 muuziqiin jira, piikchariiwwan jira, taayitiliin jira. Kun hundi isaanii akkuma argitan jechuudha animeeshiniin jira, loogoon jira. Walitti ida'amee kun hundi isaanii ji'a tokkotti yookiin immoo manuwaaliis yeroo itti kaffalamutu jira jechuudha. Yookiin ji'a 6, ji'a 4 jechuudha. Doolaara 27 kafaltan malee appilikeeshina kana intiroo as keessa jiru kana fayyadamuu hin dandeessan jechuudha akkuma argaartan jechuudha. Isa kana bilisaan fayyadamuu akkamitti danda'ama jettanii yeroo baay'ee gaafatan jechuudha. Kun asbiratti doolaara 27 akkuma argitan kana kafaltan malee isiniif hin banamu jechuudha. Lookiidha kan gammaatti. Look tahee jira jechuudha. Kun VIP 70% isiniif ni ilaalaa hunda isaa yoo kafaltan. Isa kana asbiratti kun tokko tokko isaa VIP ji'a 3 qarshii doolaara 6 kaffalii jedha. Kun asbiratti akkuma argitan ji'a 3 doolaara 6 kaffaleedha. Kanaafuu isin kafaluu hin dandeessani. Carraan isin qabdan bilisaan fayyadamu. Keessaafuu Itoophiyaa keessatti doolaaras kafaluu hin dandeessanii peepaaliin hin dalaguu waan baay'eedhaan onlaayiniin kafaluu hin dandeessani. Anma aninstaal godha ni balleessa muluu 100% jechuudha. Dileet ni godhaan jechuudha. Aninstaal godha. You have to make aninstaal. Isa kana aninstaal erga gootan booda appilikeeshinii tokko telegiraam kiyyaarra isinii kaa'a. Happy mode kan jedhamu jechuudha. Happy moodii kana telegiraam kiyyaarra daawunlood godhattanii buufattu jechuudha appilikeeshina kana. Achirra isinii kaaya. Happy moodii kana ni bantan yeroo tokko si'a tokko jechuudha. Happy moodiin kun kana fakkaata appilikeeshiniin kuni. Happy moodii kana isin bakka barbaadanii buufachuu dandeessanii garuu Play Store irra hin jiru. Google irra suuqtanii buufachuu dandeessu. Garuu telegiraam ankoorra isinii kaaya jechuudha. Isa sana erga bantanii intiroo meekarii asirra barbaadanamu. Intiroo meekar kan jedhu sana sarchii gootan jechuudha. Kun intiroo meekarii isa duratti bilbila kan koo irraa aninstaal kan hin goyesan as bira jira. Inistaal godhadhachuu isa kana. Kunoo naaf lakkaa'u jira. 76% ni hojjeta jechuudha. Daayireektilii kunoo 76% hojjeta jechuudha. Isin yoo barbaaddan kan 100 hojjetu barbaaduu dandeessan. Anamma kun 100% na hojjeta. Normaalii isinitti agarsiisa jechuudha. Kunoo daawunlood naaf gochuu eegaleera. Daayireektii daawunlood naaf gochaa jira jechuudha. Kunoo walakkaa naaf gahe jechuudha. Amma daawunloodiin isaa walakkaa naaf gaheera. Isa san daawunlood godhadhee isa doolaara 27 bitamu san
doolaara firiidhaan bilisaan akkamitti akka fayyadamtan isinitti agarsiisaa jechuudha. Kana qofaa miti appilikeeshiniiwwan biroos jiran. Intiroo kanas intiroo amma buuse kana yoo barbaaddan haappii moodii irraa osoo hin taane telegiraama kan koo irraa buufachuu ni dandeessan jechuudha. Telegiraama kan koo babantan haala kanaan isiniif fida. Haala amma argaartan kana jechuudha. Kunoo akkasuma ol deemtan appilikeeshinii hedduutu jira. Fakkeenyaaf kunoo kaayin maasteriin jira. Kunoo as biratti jechuudha. Kaayin maasterii kana buufachuu dandeessan firiidha kun. Watermaarkii ofirraa hin qabu, maallaqaan hin bitamuu, doolaara hin kafaltanii firii buufattan telegiraama kiyyaarraa. Waan hunda teempileetii achi keessatti fayyadamtan bilisaan fayyadamtu jechuudha. Isa kanaama daawunlood godhattan jechuudha. Normaala manaaf xumuraa jira jechuudha. Erga buufattan booda ni bantanii gaafa bantan teempileetiin hundisaa allookii ta'a bilisaan fayyadamtan jechuudha. Doolaara 27 hafe jechuudha. Doolaaruma tokko isin kafaltanii kun erga daawunlood naa ta'e intiroo meekarii kana inistaal kan jedhu jira. Paakeejii inistaalarii yookiin immoo waan ittiin inistaal gootan kan filattanii inistaal gootu jechuudha. Innuu iyyuu daayireektii isin injinii isin kenna jechuudha. Kun ooppiin godhaa amma ni banee isinitti agarsiisame. Make awesome interest jedha. Ni bana. Kun akkuma duratti argitan hundi isaanii unlocked jedha. Dhibbaan dhibbatti kun VIP forever VIP jedha kun kiyya. Forever jedha. Kun gumaa ati foreverii fayyadamte yeroo kamuu naan jechaa jira jechuudha. Waan isin ajaa'ibu isa duratti dollar 27 ture hunda isaa jechuudhaan bilisaaniin fayyadamuu deema jechuudha. Haala kanaan appilikeeshinii hedduu kaayin maastariillee akkasuma. Intiroo meekariin kan biraas jira jechuudha. Yuutuubiin even mataan isaa 55% ni hojjeta jedha. Ani garuu yuutuubiin fayyadamuu hin barbaanne. Fakkeenyaaf intiroowwan kan intiroo yuutuubiidha. Intiroowwan yuutuubii kun as keessa hedduutu jira lakkoofsaan daangaa kan qabne. Daawunloonni godhattanii yeroo tokko kan barbaadan tuqxan jechuudha. Isa kana daawunloonni godhattu filattanii amma daawunloonnaaf tahee jira. Achi booda kun ofii kiyya idiit godhe loogoo kiyyaa fi maqaa chaanala kan koo itti galmeesse jechuudha. Intiroo sana kireet godhadha jechuudha. Kunoo suuraa amma loogoo ni filadha. Loogoo sanarra kaayadha jechuudha. Loogoon kan kootii kun akkuma yuutuuba kan koorratti arguu jirtan jechuudha. Loogoo kanarra ni kaayadha. Seef godhachuu barbaadan sagalee itti dabalachuu dandeessanii sagalee muuziikii ta'uu danda'a.